Deebboo maal nagaddu jaanii. Aboo kana sin dheenan ishi. Sintu mudate. Maal Ati ana arrabsite. Maal irraa feeta? Wauma ati feetuun fadha. Wauma ati feetu. Duniyaan ati shiitaan tahaa san garteemi. Kiyyaa xulxullee si hojii akkas godhatu san garteemi. Nama Dhiisanu. nama hin tuqin. Si bira hin jiru. Wa- Rabbi wanni fidee obboleeyyan nu godhe. Sa isin obbolummaa rabbi san isin beektan. Obboleeyyummaa rabbiitti bira si deebu jiran. Saniif deebuutti hin jirtu waan biraan naa qabdan. Mucaan kun Maal sitti naa qabdu? salaaf isin jirtu jiru. Dhimmi itti naa qabdu kun maal? Hmm? Natti himee dhimma naa qabdu kanatti. Samma sifiif ni hamtee duniyaa siitu mana beekaa siin naqa celchinaa jettee ani Duuba fakkaa waan waan si hin haameef taane. nagaaftin irraa baruu Saniin si jirtamoo gaafatu maalitti jira gurgurtan? hogguu waan Maal hin si taane rakkisee? siitu beekte jette. Ani kun tolaafiin deemu jira moo walitti isin duruu deeme bo'aan silaa silaa walitti isin duruu deeme guyya duraatiin deeme micoota irraa kaballu jeesite. Birra addu Haa hordoftoonni geessinaa dhugaa yoo si quubsite. Mana kan hin jijjiiradhaati. Isinumaaf jecha mana kana jibbeewu. Dhugaa yoo si quubsite shuu yoo sirraa gabbuu iddees bishaaniin si kannaatiti sirraa galli qimsiin sirraa gabbuu iddee dhugaan siif jira. Atiraa gabbuu iddee maal sirra gabbuu iddee? Sirraa gabbuu iddee Maal bara. sirra jira dura? Maali naafi duniyaa wal si fakkaate ana ana akkamitti. Inni si bira- Isarraanti taata. Eh. Isarraanti taata. Eh, gabbee amma mana kiyyara. Hona gabbaasi gaa. Gabbee ree? Ati intala na gabbaasi. Maal as dhaabbatee mana lallabde? Ati intala na gabbaasi. Maal si fideetti mana kiyya? Duniyaan jira. Ani gaa. Eh, maaltu mana Sumaa jechaan dhufeerra. Maal ani fideemta? Akkati beekte sin jaa. Ati bar isirraa martee bar narraa martee isirraa Ni martee. irraanfattee oti waan viidiyoo biraa ilaaltee isiisi fakkaatte. Mee hordoftoota yoo yoo ka dhugaan viidiyoo tan laaltan taate mee isii dhamoota waan tanaa soite nama biraati ilaalame. Garuu Najjaash kun si tumsiisa akka inni Fatihaa hin jees dhageesse bahar isaatti waa godhe isii waatti godhe sababa ilillii jee waan asee namichi yoo kabajamtuu Fatihaa miskiina. Tamaam tanaafuu kana mucaa magaalaa guutuutu hijaatti qabata. Mana duniyaa naa dhaqeettu bar duniyaa ati jaarsa sii barbaadate malee tamaam isiin jaarsa kee hin barbaadanne. Dubbii isiin galgala. Maali? Tuni faradaan joo jira amma. Dhuftee mana kiyya kana dhuftee jirti bara. Eewa. Isiin dhibba ishee dhaqu jiraami. Gara Dhiinni ma saboo shaara sila ishee aduudhaa silaa dhiinni dhibba isii dhaqe asitti wal riftanii siin Abduma jesse seenuma xuunee itti bar si dhufteetuma najjaashii hojii ol baatee na haasoo dhiifta ammaas maqaa kiyya lafa keessa irratti siin jiru jirti malee maqaa abdii dhiisettee viidiyoo san annamaan laale mudhiiroo kabiraati. Ati dhageessa. Laal isin lamaan katumu rabbii beeka silaa harkumaa adda isin baase jechuudha harkumaa wal fixan. Naaf najjaash miidiyaa isii galchine boochee boochee haga lallabtu. Maal galchitan najjaash akkasitti dhukkee irraa kaafte najjaash. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oroo TV. Yoo yaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa fi biyya ambaa jirtan marti keessanuu duraan dursinee salaamtaanni keenya kan onneeraa burqe. Barri'ee isin bira haa goon isiniin jaa. Arraan tana urjiin waan taateen beeku maali dhaabu boo arraan tana urjiin akkaan nama waan isiitti nama ergeetti iyyitee siin antanaa jechaan dhufe silaa isii biraa hin dhufu dubbii isiin naan jettaan na fide. Takkanaa salaamtaa gaafadhu ayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ajaa'iba wallaahi. Nigaa. Salaamtaa isaan ana deebisanii gaa Dhageeffadhu urjii maal yaamte maal naan jette telefoona keessa reefuun tana. Duniyaa siitu waa hundatti himee duniyaan isin dhuftee narratti waan ni jetteetiti. Haa itti haasoitu an duniyaan riimoota kiyya. Duniyaa ifiif haasoo jirtu balbatee an duniyaa dura dursoo dhageeffadhu nagaan siima. Eege isiin sokkite booda an isii si jaan gada goota tokko bichaa irra doole si gara haqa haqa bira goota tokko bichaa irra doole bikka fagoon jiran jette san booda telefoonni siituun buutamaam kunoo kaleedha moo dheengedda kamana deeta kan arge. Viidiyoo isiin akkas tumte arkeetiin jiraan viidiyoon arkee. Mee ani an akka naacha si si An tufaa daa'ima sifaatu afaan ergee duniyaa sifaatu ergee ani maal raa isitti ergaa maal raa Kan isitti na ergaa. tumtu kan daa'ima meeqa waan si gaafadha. Saboo sumaa meeqa akkas waa naajjaashii wajjin mariin oguu seen Na jette tumte. ganaa wajjin maroo Ana ana nuti jeen. Silaasitti hin Boon fakkaatu. dhugaa fakka Duniyaa sodaa wayii sitti dhugaa hin na qabu. dhage Dhuga feetaan. ne na dhage narraa fudhu sodaa isiin qabdu niin beekaa asis Sodaa nyaatee isiin dhuga qabdu. dhageeffadhu Dhuftee dhugaa mana isiin saree mana ifitti nama nyaatu saniif ni sii kabaji. sanii acha dhiifte dhage Saniif ni sii dhiise malee akka lukkutti ni sii rifa. urjii na dhageeffadhu dhugaan siimaanitti an obboleettiitti qommallee tamaam Soba silaa daa'ima dur hojjeta boo malee dhugaa dhageeffadhu daa'imtu hin jirtuuti natti. dhageeffadhu mee wayiin siimu jira Dhaabi dhugaa natti. hordoftootaa fi Kijiba nutiituutu malee hordoftoonni mucaan kun akkana suuraa olaa kanaa jettee harka ifin belleessin jaaniinitiiti isii tana isa qabu jiran tamaam nutis urjii duniyaa harka ifin belleessin harkaan hin jarjarin harkaan deemuun kun booda waan biraarra si buufti harkaan oowwuun jenneetiti isii tana dhugaatti himu jira haqa barbaadami sanii jecha malee silaa akka duraanitti Duniyaa abdii jaalatte dhuftee sirriitti si wajjin haasoftu ani dhugaan sii maal Siin naarsa bara akkas naan jettu. Yaada tokko dhaba sojjaa. Sanatti nan jabin kaa akkas naan jettee akka nama nan sirri. Hanjamaa miti dhuguma sanii. Mee maal jette natti himi maal haasoo jirta sa? Amma maal isa waan Afaan duniyaa waan duniyaan si goote waan inni jirtu ta'u amma maal na kofachiisin Maal na dirqi goote duniyaan? amma waan reetti rakkaa isiitutu isiniitutu duniyaan itti ergettee haasofteeti dhageeffadhu atii tun najjaash kana najjaash kun bikka hin taane si ofu jira najjaash maa jalaa namnati. Sa najjaash najjaash maqaa najjaash kana ifa faanii buusi kaa maal namarraa gabbuu haari namni haasin Haqaan siin boolla si ofu jira bar wayi siin Waan goone. tokko wanni boolla na of hin jiru. Najjaash miskiina Najjaash ni beeka. Har nagaa si jira? Ee ni Suma beeka. jeesuu deema. Wanta kana najjeessu. Aboo yoo inni kun bilaash hin tumsiifne. Eenyu Najjaash? Tamaam Najjaash wajji dhiphib jeetiti. Miciyoon sirraa naftuun miciyoon sitti argu hin jiru. Miciyyoo tamaam dhugumaan mucaa kana waan meeqarra yaadu irra yaadeera. Akkuma Fatiyaadhaas miskiina akka haa inni namni jeen badaa dhageesse namni yoon ifi badaa ta'e baduma nama siiriitti isaan godhee beektaa? mee dhageeffadhu anuma akka obboleetii an amma yaaboo dhageeffadhu urjii an ammallee intala Oromooti dhageeffadhu obboleetii kiyyaas obboleetii kateetiin numaan qaba takka ilmoollee takka teetiin qaba sii gala tamaam ilmoo takka ta'e dhaabbattuun qaba obboleetii an an takkaa ilma namaa walitti direen beeku feetu na feetu dhugaasee feetu dhiisi tamaam nama kana gaa namni hogguu nama hedduu seene namni gaa shakkee nama haa waan ijoo malee tamaam an bikka hundaahu nagaya akka ilmaan namaa kun waliin xumine tamaam sii gala Ilmaan namaa kun namni daa'ima abbuma gartee. La namnummaan ukkoo hin xumine balaa takkaa toos seene Najjaash faa toos naqeen isaa balaa tana sheeka isinii deemuun sanfaa an feetu jaaladhu feetu dhiisi. Sheeka maali? Boo Najjaash amma dura maali tammas dura abdi micoo si dura jiraate urji biiftuu micoo jaaniin takka waatti hin goone nuti waan daraan goone. Najjaash sitti godhe waa. Eh? Maal tokko najjaa? Boo Najjaash raadis wayi haatis. wayi godhe dhageessanii isin. Sitti waa Aboo godhe moo? Najjaash magaalaa tana guutuu tamaam tamaam lafarraa galchuu fedhaansa lafarraa galchuu fedhaansa mucaan tamaam magaalaa guutuu balaaleffachaa jira mucaanis sii gala akka namaa dhaadatanii gartaa. Sana namarraa gabboo akaa dhibba namaa kana maal seetan nama dhiisaa nama nyaatinaadha. Nama alanfachuu jirta amma Najjaash Haas bira cafa jiru. quboo haas Hin haas dubbatirra Najjaash cafeessiisu dhiisaa. haas As bira cafeessiisu. jiraami waa kiyyaasee maal tan. Si cafeessiisuu deema maal si Wanta godhu deema kana si tumanii. Wanta eenyu na tuma? Awwa duniyaan barri yaa obboleettii isa kana mucaa kana haajaa dhabdee nutis gaa harka ifin belleessaan oliin jennee hordoftoonnis waa meeqa jeeni duniyaa harka ifin belleessin jaanii dhaabbattee malee duraan micoon harka oowwiti namuu beeka yaa Harka obboleettii oowwiti. eegee feetu ka laal Moqoo haa dhugaadha bishaan dhugee buluu jira. khatum Dhageessisni rabbii ni jira. beeka khatum rabbii beeka garuu silaa wal loltan situmuu osoo hin jeen silaa wal loltan Naaf namaatu haqa nutis haqa himneef nama jettee yaani na harka kee hin belleessin amma isiin bar abdi akka feete godhi isiin jette viidiyoo sanan ijumati yaa ilaalee bar isinuma haasa'e bar isuma dhuftee isuma faa akkasii abdi akka feete fudhuu isiin jette akka feete waliin ta'a tamaam garuu maqaa kiyyarraa gabbuidha maqaa isiifirraa dhiisi obboleetii fudhuu abdi yoo ka Duniyaa warra isiin duniyaa jaalatan duniyaa irra deebi'ee Maali sababa waan maal isii sitti hima fitila oola? duniyaa kunoo maqaan isii duniyaa mira isii. Ee bar duniyaa ati Duuba kanatti duniyaa ol baatee duniyaa duniyaa akkanaan Yoon godha jee firraa hin yoon hin jee mee je'in maal fiddi waan isii fiddu laala duniyaa dhan jaa kunoo ammas duniyaadha maali. Duuba Duniyaa isirri fuudhaa deema. aya isuma faajii Mana malee sitti an dhaqaafi mana siin sitti natti ergee dhaqaafi maanaan jette mana mee sitti dhaqaafi walitti isii ergaa mana kiyya dhuftee waan takka nangoo ni deemtee mana sitti dhaqee akkatiin deebu gaa. Dhiigachi buusatiin ibiddachi ni qabsee dheetaa achi deema. dheeteetti Mana sitti cafeetaa dhaqee maal si goote isiin tun isii moo jaarsa kee waan jaarsa kana kee goone seera barbaadu waan jirti kana goone siitu jaarsi atiitu barbaadu jiraa wiiti atiitu isiin ati maal si dubbachuu goote jiraami isiin atiitu isiin dubbatin jechuu bar jiraami mana ammar sitti dhaqaa an duraan akkasu siin jechuun kan ati naamnanumaa yaa obboleette tanaaf si dhuftee namni si diran jiru irraa gabbuin siin jeen duniyaa duraan duniyaa gubbaa koree taa'u jira gubbaa as irraa dura baatee gabbuin waan maali meeqa asoo jirta hoo waan fedhan jaa duniyaan maali Eh? dachini manaa marti moo maali isiin Ati maali maaluma maali yaa obboleettii maal taate naa ati intalti qoodhaa ta'e baduu taa'e intalti qoodhaa maalitti intalti maalitti qoodhaa nama yaalteen si fakkaadamee ati Eh? akka kana laaltu Laa xabiyaan ta'e tun sirrii hin jirtu ilmi namaa haalli keef sirrii jiru sirrii akka jiraan kanaa fayyaan qabuti namni fayyaan qabne yoom taa'e namaa jaasa mee maal si fakkaachuu jiran Yaa boo barsi hojii taa'ee haasoo jiraniin tun noormaala bara Noormaala noormaala akka noormaa taate siin harkaa bara duubo duubo akka nama Mee waa akka sitti godhamee maal mee si amma fakkaachuu ati jirti fayyaa isitti qabdaa noormaa namni naate fayyaa ogguu bara jedhattu mee Eh? bar namni ati mormuu jirtu kun jaarsa namaati mee dhugaa rabbii taate isiinuu si Haa dhiifte taatu isiinuu jaarsa haajaan qabdu haa ta'u jaarti jaarsa nama namaa yoo jaarsa namaa ta'e maali jaarsi namaa hin jaalatamu moo nama hin jaalatu Hmm? nama hin Sa jaalatu maal haasoo taate ammoo dubbii ta'e keessa dubbii sirreeffadhu haa sa maal maal san nakko faltaasaan nakko faltaan nakko nama faltaan falchiisa maali nama jechuun falchiisa dubbii wallahi ta'e keessa waa laallu kafarraa wallahi nama wanni irratti falchiisa dheengadde si na dhuftu ara rifachiista atiin kun miskiina wallahi dhugaa An qabna siin na rifachiisaa na rifachiiftana jetta ani ilma namaan barbaadadhu maali an waan namaa jedhan deemu obboleettii Ana dhageessa oggati gartee an bikka kanaatis an an abdeelaan abboo musliyaatee saniif hin deemu jira gubbaan kun akkan gorte jaasin ajaa'ibu jiraatu maa an musliyaatee saniif hin deemu jira malee feetu laal akka feete jii feetu akka feetetti fudhu ani garuu birraa wanni atiitu siidhaa fudhatee obboleettii nammaan kiyya tan yoo naa maal arra amtaan booda dura qarqara mana kiyyaan bahe sumaan na yaamammaas la siyaami sumaan yaadu waan biraa jii siyaamimi amma waa'ee dhageeffa biraa naasin dubbis natti hin dheeressin si wajjin haasoo far biraa kee sitti ni dubbachuu jiraami sasiin na si yaame qoy an si hojii haasoon fedhu ifii na siyaami yaamtee waan siyaame sun si gaafadheetiin deemta ragaa akka fi ati waan mana kan hunda kiyyee sun siitu fedhu maal akka ati mana kiyyee sun fedhu waan siyaame sun si gaafadheetiin deemta karamin deemaami Ee seeratu ammanaan qabaa hin deemaa malee si godhaa miti dhageessa ati amma haqa sitti duraan himu jiru duraan si aarsu sii jirti mana kana beekaami sumaan mana an kana fedhu waa beeka beeku haa duba hattaa firoollee sumaan mana waan kana silaa fiti an silaa dhage beeke sitti himu jira dhageeffadhu dubbiin irraa baasi haa naaf haan dubbatini firoollee sii mana kana fiti sii mana kiyya kana beeka malee duraan namni mana kana Firoo beeka firoo dhuganaa fiddi fide deemi firoo akkaan fidee duuniyaas qaba duuniyaas sumaan firoon mana kana fiti obboleessa abdiiti duuniyaas sumaan mana miciyyoo kana tanaa fiti jaalataa waan deesse bultii see kellaa miciyoo tana koottuuti atis harkiidhaaf hin fide maleen ani sii maal raan isin lamaanuu dhalaadha maal nagootaniitii walitti isin fidu deemaan na dhageeffadhu obboleettii haqaan sii maal dhageeffadhu Ati amma kan mana urjii na mana duniyaa na dhaqeettu bar duniyaa ati jaarsa sii barbaadate malee tamam isiin jaarsa kee hin barbaadanne. Dubbii isiin galgala. Maali? Tuni faradaan joo jira Isin amma. dhuftee mana kiyya kana dhuftee jirti bara. Isin Eewa. dhuftee deebitee biree Eh. natu murte moo waan isin dhufteef hin beeku. Ana immoo mana isaan itti dalageetin achitti si fottosu. Abooni qabbanooyte. Nin fottosu. Silaa akka duraanitti Fottosu abdii si bololtee garsa dhageeffadhu. maali bara Dhageeffadhu afaan boo. dubbachuu Na miti dhagahi. si garsiisa Na maal dhagahi. taasisa? Silaa dura silaa silaa akka duraanitti abdii jala boochee micoon tun siyuu waan gaafatu dhuftee lafa sirifti. Boochee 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 Dhageessa. dadhabdee miidiyaa Laal kanarraa isin asirraa lamaan galtee katumu miidiyaa irraa rabbii galchitee beeka anaa fi silaa harkumaa Najjaash. adda isin baase jechuudha. Dhaggeessi Harkumaa wal jira. fixan. Naaf Najjaash. Miidiyaa irraa si galchine. Boochee boochee haga lallabtu. Maal galchitan Najjaash akkasitti dhukkee irraa kaafte Najjaash Najjaash akka fattaanummaa dheengaddaa fatiyaan akkas jiru fatiyaa si jaarsa kee baarii waa godhu Namni jiru bar dubbii irraa ati dhiirettee mucaa sanaa socho'an. Dadhabiin kaala cinaa. Boorraa usgaa maal hin lallabne isin aarsinii. Akka inni Ayyaase. jaalanne akka inni jaalanne garteeti firraa miidiyaa irraa galtee firraa teessee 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 ammas ol baate. Tamaam sitti himu jira. Haa Miidiyaa irraa jedhamte. galchinee jira. Abdii haa Sodaa jedhamte. keenyaa ol ba'uu sodaattee yoo inni ol ba'e dhiiroo ormaa naan jaanii yoo inni Hordoftoonni dhiiroo ragaa gadhiiste. hordoftoonni ragaa sirraa maru jirraa buleetii fi haa jedhamtee haa Eenyu haa jedhamte jedhamte? Eenyu? dhugatti haa jedhamte. Abdii haa Ilmaanuu guurattee sokkotee. Abdii haa jaalate. Abdii haa jaalate. Yoo abdii asiin hin boo'ee duniyaa nan deemne. Eessaan ciqilee dammoo. Birraan maal jee naan Sitti hin jette fakkaatin. Ana qabaa maal daba qaba abdii. Wayi maal taate? Dhugaa sitti hin fakkaatin obboleettii Dhugaa natti abdii fakkaata. du'arraa beeka. Hmm? Du'arraa beeka na feetu na jaaladhu feetu dhiis duraanuu na feetaa mititi akka nama duniyaaf waan ijoo jirtu anaan haqa wajjin dhaabbadha ammaa biruus tamam. An garuu akka isin walloltan hin fedhu an duniyaa waa sitti hin qajeelchu. Obboleettii yaatti dhageeffadhu intala Oromoo takka duniyaa sirraa hin qaba malee sitti hin qajeelchu. An obboleettii yaa malee intala Oromoo ta'e tamam. An ammallee badiyaadhaan si qaba mucaa fattaala isa wajjin deemtee waan hin taane haasawni tamam. Mucaan waan sodaatu hin qabu asumarra bee nama arrabsee hogguu namni qabate iyyuu waywaachuu takka ga'a. Achi Eenyu waywaata? deebi'ee keessarra dhiiraa Eenyu jiru. waywaata? Najjaash. Najjaash waywaata. Awoo arguuf Si teessaa waywaachisiise moo? Dhageeffadhu arguuf teessaa narraa dhiisa khalaas arguuf Duniyaa moo teessaa duniyaa nin bari beeku isin dhalaadha. dhuga si fakkaata. Dhalaadha. Hanga isin adeemee Dhalaatu waliifin dhiira isin kan isin hin waywaachisa jiru. akkatti beektu. Si wal suma jeesnu malee wanni abdii si kannus fuf farra obboleettii naqaan sii maali. Abdi bar dubbii namaati. Fandaa Abdi kuduraa bar ifin na waan jaalate namni jaaladhu jee nan jaalanne ni beekta. Ifin na jaalatee bar. Abdi jaalatee mi khalaas maqaa namaa dhiisi obboleettii Maqaa naqaan siin eenyu? gorsa malee Duniyaa maqaa moo? duniyaa farra dhiisi khalaas. Duniyaa moo? Yoo kaasiin dheegaddoon dhuftee sirraa deebiteef maquma kiyya lafa kaayisiin jettee maquma sii firraa lafa kaayitiiti yoo rabbii si walii isin qoode wal fuudhaatiti akkamatti hin jiraatin Abdi akkatti ittuma heerumeetiin nuti garaa akkana isin waliin fuudhaa kata isin ta'a taate waan biraa isinii maal dabbarraa amma dhageeffadhu osoo na hin jaalatu jaalatu feetu waan biraa isinii dabbarraatiti yoo rabbi wal isin qoode wal fuudhaatiti waliin jiraadha khalaas. Amma ol jaalachuu jira kan nuti ol jaalannoo akkatti dhiini dhibba ishee dhaqu jiraami. Gara isii Dhiini ma maraachee saboo shaararra silaa ishee adiidhaa ta'a. silaa dhiini dhibba isii dhaqe asitti wal riftanii siin Abdumatti jesse heerumeetiin xuunee isii bakka dhufteetuma najjaashii hojii ol baatee na haasoo dhiifta ammaas maqaa kiyya lafa keessa irratti siin jiru jirti malee maqaa abdii dhiisettee viidiyoo san annamaan laale mudhii rooka biraati ati bar isirraa martee bar narraa martee isirraa Ni martee irraanfattee oti waan viidiyoo biraa laaltee isiis fakkaatte. mee hordoftoota yoo yoo ka dhugaan viidiyoo tan laaltan taate mee isii dhamoota waan tan haasoyte nama biraati ilaalame itti dhuftee miciyyoon tun isinumaa hordoftoota ilmoo namaan tuqinni isa kana jettee jaan nutillee akkasitti jennee gurgusu jira miciyyoon if barteeti harkumaa nama laachuu dhiifte isaacha nama ifin kasaaru jettee kunoo tana arra na yaamtee siitu natti ergee ati harka keessaa addaa si bichaa mana kiyya beeka sii nama hunda naffitu jira am obboleettii yaa maa irraa itti fi xiqqootan Duraan namni mee takka mana kiyya kana hin beeku si qofaa mee beeka. tumsiisee ilmoo tiyya mee maa harka hordoftoota Jinni hordoftoota isii argitaan mana kiyya barsiise. Sumaan na barsiise sumaan na hamee na barsiise dhugaa yoo si quubsite Mana kan ni jijjiiradhaati. Isinumaa jecha mana kana jibbeewu. dhugaa yoo si quubsite shuu yoo sirraa gabbuu iddees bishaaniin si kannaatiti sirraa galli qimsiin sirraa gabbuu iddee dhugaan siim jira Atiraa gabbuu diddee maal sirra gabbuu diddee? sirraa gabbuu iddee Maal bara sirra jira duraan? maali naafi duniyaa wal si fakkaate ana ana akkamittiin qoyi dhalaa dhalatti ergani ani maraataadhaan an nagaaf hin deema an Maraata kana kaayee keessa fayyii qabdaa? na jaalattu Fayyii jibbitu qabdaa? abbaan Sila fedhe fayyaa gaa namni qabaate. dubbiin arrabsataa Sila malee fayyaa dhaggeeffadhuan qabaate. Dubbii namaa nagaya dubbachaa namaatiin yaada malee an badii ilma namaatiin hin yaadu Silaa dubbii feetu takka na jaalatu dubbachaa feetu dhiisaan dubbii qaasii takka maali deebitee taraa dhibba takka dubbatu silaa fayyaa qabaate. Bar Fayyaa dhaaphuun qabdu. siin jechuudha. Sammuun ta'e wal sin bar jedhu na dubmaa fakkaata. tanarra raami dhaaphuun si jechuudha ammallee abdii alaa dhaabu siin jennan Mm. tasaayisanii ol kattan waan tamam maqaa isiitti dhiisi garuu najjaash kun si Dhiisu haa tumsiisa maaltu najjaash kun biyya laaqu jira waan jalaa hunda hafiidha sanii faraas. laalaa hin dhiisu duniyaa maali? Hmm? Dubbadammas arra saanaan boru saanaan isii. Sodaa isiitiin hin An qabaadde. borusumatti hin Silaa koflu sodaa ta'a. isii qabaadde. Tilmaa Akka takka akka akka dubbadhu dhiiraatti maqaa kanatti isiin dha'u. haasoo ta'e Maqaa isiin sumatti dha'u. hin koflu ta'a. Natti Muusmaan kofaltaa? dhufeetumaan ammaa sirraa waraabessa koflu ta'a. Mana kiyya gana Ni mee dhufe. qarqara si Hmm? qarqara mana kiyyaa beeme ati dhiira. Kai deema ammaa mana kiyya kana. Hin deemu. Kai deema. Maana yaamta. Mana yaamta. Eh. Waan si yaameef akkam namni gaafattu na gaafatu. Waan Si si yaameef si silaa gaafadhee qaama siin si oowwisu jira. Laa dubbii Si takka lama godhin. tuttuu na tumsiisee si Dubbii ogguu taane nutti maali? dheeressa dubbii. Waan si yaameef si himeetiin si gaggeessu kee. Maal dubbii nu dheeressitan? Naaf dubbii dheeressaa. Eh. Si dubbii dheeressu jira. An janda Eenyu dheeressu jira? najjaash kun situ muudee si tumsiisuu deema wayii siin godhu si cinaa siin dhaabbatu. Najjaash siin As deemaa dhufee asirra xiphii deddeebi'ee jee dubbachaa fiigee galu deema. Isa dhiisa. Eh? Maali? Barsumaaf irra jira. Anaa moo. Inni ilma dhiiraati aadiidha inni tumamullee badiisaatti naqe ati tumtaladhaati tumamu kee kana na coqoce urjii teenya. Nin tumame mamma gana tumamu deema. Inni si tumsiisuu deema isa kanaas jeesuu deema. Si Duniyaan jeesisa ajjeessa. mucaan kun. Duniyaan tun maalisi? Duniyaan jenneen. Si jeesisa akka nama Eenyu gaarii na si yaadutti jeesisa si tumsiisa. Eenyu na tumsisa gaa? Eenyu? Duniyumaa miira kaatee jirtu bar duniyuu waan jirta waan biraatiin. Yaa obboleetii na dhageeffadhu obboleetii ammallee obboleetii xiqqoodhaan sirraa sin laalu dhageessaa ijoollummaa akkanas godhaan isaa wallee ijoollummaa si jira. Waan hin taane Ijoollee jala ijoollee naan tamaam. jechaa naan hundi kan sin Heerumuu ijoollee akka feenaanis daa'ima miti. feetu heerumi siin jette Ni siin heeruma. heerumti maalu cinqee miti tamaam garuu Najjaash kun si tumsiisa akka inni fatiyaa hin jees dhageesse bahar isaatti waa godhe isii waatti godhe sababa ilillii jee waan asee namichi yoo kabajamtuu fatiyaa miskiina tamaam tanaafuu kana mucaa magaalaa guututu hijaatti qabata tamaam afaaniin akkana rimjaa malee booda si biraa'uu ni fiiga hogguu namni waliin si dhufe nagaan si himame if Isa maal kabajii jedhu? nagee keetiin if Najjaash kabajii na hojii du'aa akkamii san beekaami? Maasha Allah. Urjii ani na siyaateetiin siyaatu jira malee wanni inni takka nama si tumsiisu fedhus hin jiru. Ati intala xiyyaas na fakkaata kun obboleettiyya maaliif dhalaan haadha obboleettii adaadaa an si tumsiisu fedhu barbaadame an dhalaa sumaaf hirrifachuu jira akka isin Walaa waliif finne malee. obboleettii sin ta'u walaa waan takka na beekamu Khalaas sin duraanuu beeku. Waliin hogguu beeknu namni miti. namaa yaadan Rabbi gaafa waliin birate. fidee obboleeyyan nu godhe. Sa isin obbolummaa rabbi san isin beektan. Obboleeyyummaa rabbiitti bira si deebi'u jiran. Saniif deebi'utti hin jirtu waan biraan naa qabdan. Mucaan kun Maal naa si salaaf isin jirtu jiru. Dhimmi itti naa qabdu kun maal? Hmm? Natti himee dhimma naa qabdu kanatti. Saa ammaa sifiif ni haamtee duniyaa siitutu mana beekaa sii naqa celchinaa jettee ani Duuba fattaa waan waan si hin haameef taane. nagaaftee narraa baruu Saniin si jirta moo gaafatu maalitti jira qabdan? hogguu waan Maal hin sirratti taane se'u? siitu beekte jette. Ani kun tolaafiin deemu jira moo walitti isin duruu deeme bo'aan silaa silaa walitti isin duruu deeme guyya duraatiin deeme mucaa irraa kaballu jeesite. Birra addu Haa hordoftoonni geessinaan jiru Kiis dhage. mee fiiduu mataa. Boo deemu.